ammas karraneega akka waan dhuftee deebitu biyyoon si fudhatte sun akka waan garaa gaabbitu yaaddo ken cabne boqu marartuun of wallaalle hacee ko si dhobonne akkam taanu dharraane daggala gincii guddaa bosonuun keessaa yuusee simayyaada yoomumaa hin cabbisu kaa'usee diina lubbuu kee baasin dukkana guyyaan buusee imimmaan ija kennarraa akka gaddinuuf kuusee Anaafis gamteetti leenca koo eegakee dirreen qabbanoftee dhamnaan sagalee kee eenyutu nu bu'ee fakkaattiin bakka kee yoomittuu mul'attu hacee kan akka kee eenyuun nuuf bobboca kalaqee jeedalloo eenyuun nuuf geeraraa yaada fi yeelalloo mi'eessee ol kaasee afaan koo Oromoo irribaa dammaqsee nuuf hamilche qomoo afaan mi'eessitee nuuf tufte jaalala Oromiyaa naannoftee tulluuf gaara jala hundaa ofi qabdee keesse bobaa jala kallattii hundarraa sassaabdee walitti faarsitee weellistee humnasaa olitti hacee qixxee kumaa jabduu abbaa xiiqii ogeessa jaalalaan hundaa maraachisee firaa fi aantiin kee sirraa jibbaachisee kutannoon kee baay'ee diina rifaasisee osoo nuti raagin tasa miliqatti diinna harkanu saamee simake biyyeetti muuyaa biyyoonnana yaa gara jabeetti muuyaa biyyoonnana yaa gara jabeetti guyyaan akka hardhaa dhiyaa biifturratti rukutamuu kan kee dhageenyee gurratti nuuf deebitaaf malee sin eegne du'atti muuyaa biyyoonnana siyaamtee ofitti waan siif taanu dhabnee maraanne walitti waltajjiin sin qabne sin giggooftuu nutti akka yoo si biraa hin mi'ooftuu nutti nu biraa si fuutee si fudhattee duuti sintufe yaa biyye kan garaa jabaattee waamattu gootallee haceedhaaf tasallee silaa duuti mallee haceedhaaf tasallee silaa duuti mallee bocaan tottolchitee mi'eessitee sirba nageenya lallabdee balleessitee jibba tokkee koo bakka kee anaaduu dhibba tokkee koo bakka kee anaaduu dhibba jirtu sagaleen damboobaa akkuma dhoombirii halaalaa waliyaamee akkuma joobirii haceen koo hin duune jira jiruu sirrii of biraa dhabneetiin rifatullee miirri haceef du'a hawween gammadu firri jirtuu nu gaafatee eessas nu barbaadee osoo nuuf qopheessuu gaafii nu gaafatee sagaleen nu bannan ka'ee iyyaafannoo jirtuu eessa immoo deebii jirra jennee gumaa isas baafnee galmaan geenya kaayyoo imimmaan haaqannee dhiifnee wayyoo Jolleen baalee jirtu korommiin harargee ilmaan ayyaa jirtu kan walloof jimmallee boorannii fi gujiin wallaggaa fi shawaa isintu naaf aantiinaaf barbaada dawaa qaqqaaliin karrayyuu jolleen deeseetiyyaa dhiiga koo barbaada baasaa gumaa kiyyaa anilma sabaati saba kiyyaaf du'e eenyufuun raawwadhu eenyufuun awwaadhu eenyuun bakka bu'ee jedheera haceen ilma sabaa eessayyuun fakkaadhu Oromoo koo malee gumaa koo naaf baasaa fira koo yaadhalee Ikiraan koo du'ee awwaalamus biyyee goota irraan marga dachaadhaan deebi'ee du'a koottiin gaabbin hin boo'inaa narra kaayyoo koo milkeessaa warri haftan narra yaa ana tokkitti kan abdatu sabni tasatti na nyaattus na qofan fudhannee tasatti na nyaattus gadhoonni fi lugni na qofan fudhannee baay'ee nyaatte duuni
garuu kan koo addaa osoo yaadin sabni osoo narraan quufin gurshaa koof dhabdhammi jetteera yaa hacee yaa geerartuu xiqqi ka akka kee mul'attu nuuf argamtee dhiirri baay'ee si jaalata siif boo'eera firri baay'ee si jaalata siif boo'eera firri. Najala fakati, garakoti, hawita tafti. Ise beda kinubane, ise anatin fakani, ayo. Sakos in evening dagane ayo gaum sakos in evening dagane awi anawi ko malay panuma jirtani ilmaan biyyaa inni guddaa fi xiqqaa osoma wal dharraanuu addaan baane miliqaa na yaaddanii tutaatanii na dharraatanii akka waan wal dhabne du'atti fagaattanii akka waan naatoo dhabnee garatti jabaattanii eessa jira gootni koo jechaa na iyyaafattanii gariin kadhannaa cimsee waaqatti watwaattanii akka ilmoo haadha dhabdee mataa gadi cabdanii nagaa kan koo yaaddoon amilee of buuftanii naaf gala naaf dhiphachuun hin wallaalu anillee kaayyoo koo galmaangaa hin dhaamsinaa xiqqollee kaayyoo koo galmaangaa hin dhaamsinaa xiqqollee walaloo Hacaaluu Hundeessaati guutaa nashaati yaadannoo guyyaa wiixataa torbaanitti al tokko isiniif dhiyaatudha.